Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan keenya, ammallee deebisaa guyyaa Jum'aa, guyyaa Jum'aa 11 Jumaadu Saanii, Jimaadu Saanii, bara 1438 hijira Rasuula alayhi salaatu wassalaami ammallee itti jirra jechu. Gaafataan akki jiru, barakallahu fiikum, ani mukaat gartee dhaabamaa jira, muka hedduu, shiginyii barzaafi, amata 10 booda gurguramaa, zakaan keessa ni jiraa jira. Kanaan zakaa keessatti hin dhageenye, wallahu ta'ala a'lam. Namni yoo tijaaraadhaaf waa ciree gurgure, warri naggadaaf eega ciramee bilchaate muka san, akka warri gartee gaa amma aalamiyyan muka naggadu ni jira, yoo naggada ta'e naggada san keessatti yoonii fi qiyaasa zakaa irraa baasan gahe, muka ooyiruu irraa ciranii hoggaasuma gurguran jechuumi. Namni muka san bakka hunda biyya cufarraa walitti qabatee naggadee gurguddaa tahee abbaan qabeenyaa yoo daldala godhate, gusan gartee daldala jaama jechuudha yookaan naggada jaama. Ammoo ooyirumarraa muranii muka gurguratuudhaaf zakaa irraa baafamuu ani hin dhageenye, wallahu ta'ala aalam. Tayyib, gaafataan tokko akki jiru, nu biratti nama gartee dawaa kannuu jiraa ja, nama dawaa kannuutu jira. Dawaa kun kan akkami jennaan, ka mukaatii ja, muka mukaati ja, muka gartee dawaa kan namaan wallaanan kana biyya teenya fatti ni beeytani. Muka kana nama namni hoggaatti dhaqee itti himate dhukkuba kana, akkuma tokko gumgumaatuma achi garagalee nama kannaa ja. Kanaas soogiddaa wajjin, kanaas gartee deemaa wajjiniin, kanaas shaayii wajjin ja, gartee shirkiin keessan jirti, diliin keessatti ja, mukaalafaan shari'aa. Wanni inni gumgumu san yoonii fi waan shirkii jinni yaammachuu waan akkasii taate, san diliin isarra jirti. Yoo waan kuwaanaa fi waan sihirii fi waan gartee gaa shirkii dalagu taate, irraa fagaachuu, bira dhaquun haraami. Ammoo maquma nama gartee muka namaa kannuu yoo taate, dawaa namaa kannuu yoo taate, deemii halaali jechuu, sogiddii halaali, shaayilleen halaali, gartee gaa yoonii fi akkasitti wallaansoo taate, qoricha kakannu taate, san humaan hin qabuu jechuu. Yommuu inni dalagaa kufrii ta biraa qabaate yookaan shirkii, bira dhaquun haraamii jechuu. Gaafataan tokko akki jiru, ummaasis ollaa keenyatti Ramadaan faa nyaata tolchinaatee nyaachisuun ni jira, kaafira jira. Tanarraa deebisne jechuudha. Ta yoo harbiyyiin ta'in, ka namaan lolu, ka gandaa namaa ari'u, ka diinirraa akka amma gartee biyyaa nu baasan kana yoonii fi akkanaan tahin, saamaa saammataa kana, ihtilaala jechuu, saammataa gartee diinii duniyaa nu saammate kana yoon tahin, nyaachisuun ni jira jechuudha. Yookaan nyaachisuun hin jiru bineensa gartee harbii namaan lolu. Gaafattuun takka akka jettu, abbaan kiyya qaatii jimaa kana gartee qamahaa, ammallee timboo dhugaa, gaafaan hin beeyneniin ergaa fi ammas shiciriidha qaraa, shicirii gartee gaa shirkiidha maallaqaan erguufii ture jetti. Maallaqaan erguufii ture. Eegaan ammoo shirkiidha dhagee lakkisi jennaan na didee, ati ilmootiyyaa minaan je'ee jetti. Maallaqa kana gartee ati gartee ani isa kanaaf lakkisuu, erguu fi lakkisuu kanaaf diliin narra jira jetti. Akkuma san ammaasis maallaqa kiyya waan hin duraan itti kanne san nama biraallee nyaachisaa, diliin narra jira jetti. Isa sanoo akkamittiin gartee gara tawhiidaa deebisaa jetti. Ta gaafa jaahiliyyaadhaa Rabbiin sin qabu, istighfaara irraa goota. Maallaqa si harkaa hubee si harkan jiru san isarra jirtii jechu. Akkamittiin gara da'waa deebise yoo jette, san du'aayitti godhuu, lammeeysaa hikmaadhaan warra ilmii qabu gartee gaa itti yaamtee, gaafa biyya jirtu yoo biyya bira jiraatte akka gorsan godhuudha jechuu. Lolaanii miti, owliyaa isaa arrabsuu miti, hikmaan jannata cadaabaan siiraa Rasuulaatti himanii tartiibaan, ud'u ilaa sabiili rabbika bilhikmaa walmawcizati alhasanaa wajaadiluuhum billatii hiya ahsan jee Rabbiini. Bifa saniin namni cilmii qabu haatti yaamuu jechuu. Rabbi haa qaceelchu siifi ummata Muhammad cufaas khayritti nu haa qaceelchu. Ammallee gaafii isii keessa wanni jiru, obboleeytii teenya, ani eessuma kiyya zulmii guddaa na miidheetiin muree, Rabbi wal nun garsiisinii, wal nun qunnamsiisinii, wal nun qabachiisiniin jeeni, guyyaa qiyaamaa malee. Akkasitti du'e. Eegaanii fi du'e boodaan, baarakallahu fiikum, sheenaawee anilleen nadaamee dhiifama godheefi jetti. Dhiifama godhuufin kiyya kanaan Rabbi ni dhiisaafi jetti. Na'am, ni dhiisaafi. Rahima kee muruudhaan duraanis dilii gurguddoo istighfaara toobbaa irraa deebi jechu. Ammas gaafiisii keessa, baarakallahu fiikum, hoggaaniifin sujuudu Rabbi gfirlii, rabbi gfirlii hogguun jiru gartee du'aayii tana wal duraa boodaan aansaa, sujuudu sahwiin narra jiraa jetti. Wanni takka sirra hin jirtuu jechu. Wal dura aansitu, booda aansitu tana gara keessatti wanni sirra jiraa hin jirtu. Gaafattuun takka ammas gaafataan akki jiru, nikaan sahiya ni tahaahi waliyyiin malee qaadiirra akka hidhatan kani haadhaa fi abbaa fi firriin godhin? Haadhaa fi abbaa fi firri jiraannaan, obboleessa, adeera, akaakoo taanaan, abbeeraa, isumni odoo jiruu irraa illee fagoo jiraatan tilfoona itti godhuudha malee nikaan baaxila. Hedduu dubbachuu turre dheenya kana, isiniitu hin dhaggeeffatin malee. Haraamii jechuudha. Namni akkasii walitti qaadiin godhe odoo firri jiruu zinaadha. Yoo itti seene hanga mahrii isii fudhattee biraa deemtii jechu. Gaafattuun ammaas akki jettu, obboleeytiin teenya wanni hin dhagahu Maryamaa binti Imraan, Nabiyyallah Muusaa ibni Imraan jedhaniiti maqaa kana yaamani. Abbaa tokkoohi isaan kun, abbaa tokko dhale. Zamana zamana jechuudha. Namni zamanni Muusaadha dura maqumaa walit dhufee jechu. Nabi Muusaa, Nabi gartee Iisaan, haati Nabi Iisaatii fi Nabi Iisaan aakhira gartee nabiyyootaati jechuudha. Nabi Iisaan booddee warra Banu Israa'el argameeti. Rasuula keenyatti as dhiyaata jechuu. Rasuulli ergamuu fi Nabi Iisaa hedduu amata 600 qofaatu jira jechuu. Maqaan wal gale malee tokko miti jechuu. Gaafattuun obboleettiin teenya takka ani gartee niin hojjedhaa jetti. Tamaam, soomanuun naaf salaanni naan mijjaawuu jetti. Salaanni zuhuriidha ani ijoollettiin deemaa jetti. Xayyib, zuhurii fi asrii idduu yoo makiinaan kasiin deemu taate, daa'iman zuhurii kan salaanne yoo taate, safara jechuu. Sun salaata asriitii fi zuhurii walirratti gartee jamii goota. Makrii zuhurii dura odoo waqtiin hin seenne irraa qabeela asrii kasiin deemu yoo ta'e, yooniif immoo achi deemu, hogguu deemutti odoo waqtiin zuhurii gahuu jiruu jechuu, ka waqtiin hin bahin salaatu qabda. Yoo ilaa zuhurii dura siin, yoo waqtiin sii seente, bakka jirtutti salaatu qabda. Yoo odoo immoo waqtiin hin gahin ka'ee baasne kun dalagaan kee kana ta'e, guyyuu deemee asriin salaanni asrii hanga gahutti bakka san, bakka san kasi geessu taate, kun hukmii safaraatii jechuudha. Salaata safaraa salaattaa jechuu, jamiidha salaattaa jechuu walii qabdee. Ammas gaafataan akki jiru, an kamisaa isniinaan soomanaa jea, hogga hoggaan hin furaa jea, hoggaa dalagaanii fi kunifaan narratti jabaatte diliin narra ni jiraa jea. Guyyaa keessa eegaan asriin gahe faa wanni takka illeen sirra hin jirtuu jechuu. Tamaam, wanni sirra jiru hin jiru jechuudha. Gartee kun sunna ifiifuu diliin sirra hin jiru jechuu. Ammas gaafa gaafiin itti aantu akki jettu, namni gariin haasaa odoo waliin haasaawuti haasawuma isaa jabeeyfachuudhaaf gartee wallaahi ja'a, diliin irra ni jiraayii jetti. Diliin gartee tapha keessatti hin jiru jechuu, haasawuma jabeeyfatuudhaaf. Laakiin yoonii fi kakuun iyyatanii, لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم، بما عقدتم جاء biraatit. Gartee yoonii fi murattanii niyyatanii kakattan malee gartee wumaa sirra hin jiru, kaffaaraanis jechuu. ولكنه rabbiin akki jiru quraanatti, واحفظوا أيمانكم, tiifadhaa ja kakuu teeysan. Nagayuma wallahi, wallahi, wallahi jechaan oolinaadha. Maalifiif jennaan, gartee gaa namni ta halaal tana keessa odoo deddeemutti ta haraam keessa bu'aa jechu. Ammas gaafiin itti aantu keettu, salaata leyliiniin salaataa waqtiin nashaata qabu, waa gaafaan dadhabeellee niin dhiisaa, diliin irra ni jirtii? Gartee galgala salaattaa jechuu. Yoomma hojiin si dadhabsiifte, guyya dadhabdee, insha Allah ta'ala diliin sirra hin jirtu, sunnaadha. Waan itti immoo ibaadaa eegalan dhiisuun hin ta'u, hanguma dandeesse irraa salaattaa jechuu. Ammas gaafattuun takka akki jettu, haati tiyya naaf gartee na kannitee akka yoo tiyyaaf anaa xiqqashoo na guddifattee jetti. Akka yoo tiyya saniin na guddifatee jetti. بارك الله فيكم, guyyaa keessaa walit dallannee wal lolleeti akkasi an biraa deemee haadha tiyya bira galee jetti. Haadha tiyya san biratti hogguun galuu, haadha tiyyaaf manallee jaaree fi dalagaaf biyya namaatitti baatee jechuu, huccuma bituu fi waan takka takka malee isii san akkoo tiyya san na guddifattee san, ummaa tiyya tana dur na kanniteef anaa xiqqashoo san gargaaruu malee akka ummaa tiyyaan gargaarre maal godhuun qabaa jetti. Wanni sirratti waajibaa, ukhtii tiyya, dura Araarfatuudha. Akka yoo teessan muruun sirratti haraami. Ka haadha teetiiti haqa si qabdi. Tammoo waa godhuufi qixxee ummaa teetii godhuufiin sirra waajibaame, hanga dandeeyse gootaafi jechuu. Hanga dandeeyse gootaniifi jechuu. Waan firaa hunda gargaaruun odoo isinirra jiruu, maallaqallee mudhi jabeeffadhaa. Guyya gad buutan duwwaa yoo gadi buutani musiiba. Ammoo araarfachuun sirratti waajibaa jechuu. Manguddoollee itti argattu. Ati gartee araarsuun sirratti waajibaa, waan dandeessu immoo gartee ni gargaartaafi jechu. Waan dandeessu ni gargaartaafi, ammoo sirratti dirqamaa miti. Gartee gaa waajibaami jechuudha, qixxee ummaa teetiitiin hin qixxeessa jechuun. Barakallahu fiikum. Gartee gaa insha Allahu ta'ala mee gaafii itti aanuun hanga walit deebinutti, barakallahu fiikum, asitti dhaabbannaa. Gaamee warratti fayyadamee ragaa ta'eef nu haa godhu, ragaa nurratti hin tahini. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.